Anaa miti bara katiyee obboleessa kiyya mana jira manaa isii fidee dhufa nagan lakkisi nagan lakkisi inni maal see naakirii munkarsan see. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanala keenya Boonsaa TV warri taatan hundi keessanuu, har'aan tana oduu durii takka qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Gaaf tokko jaan isaan nama lama obboleeyyanii, dhiiraa fi dhiira. Osoo obboleeyyan kun wajji jiraachuu jiranii, obboleessi isaa tokko biraa du'e. Gizee biraa du'u kana fuudhanii jechuu awwaaluudhaaf bakka qabrii geessanii, qabrii qotanii, laadii hunda isaanii xumure. Dhaggeeffadhu yaa obboleessa kiyya. Yaa obboleessa kiyya, dhaggeeffadhu. Waan nama rifachiisaatis, waan nama kofalchiisullee, waan nama rifachiisaatillee, booddeerra immoo si kofalchiisu ta'es. Saniif fuudhanii qabrii geessanii awwaaluudhaaf qotanii, hawaasni itti bahee laadii hunda xumuran kaa, qabrii isa awwaaluudhaaf isaanumaa xumure. Kana roobni akka ajaa'ibaa kana Rabbiin fideera. Subhaana wa ta'ala, Rabbiin fidee itti qabiga. Itti qabe. Dhaggeeffadhu, duriitiin siimuu jira. Hoggaa Rabbiin fidee rooba kana akka ajaa'iban roobu, meeytaa du'aa fuudhaniiti ori'anii mana galan. Roobni akka ajaa'iban roobe. Kana gaa obboleessi isaa sun ka jiru sun akka laadii tana takka bishaan seene laalii jaaniini ni laala jee innilleen kee fiigaa dhufe. Osoo inni hin dhufin ittiin dura hattichi tokko hawaasa akkana fiigu kana arge. Uummanni akkasuma xoriyaa kute. Hattichi kun uummanni akka xoree kun waa buusuun oolu, waa irraanfatee faa fiiguun oolu, waan akka huccuu faa dhiisuun oolu, taniin fuudhee gurguradhee akka ajaa'ibatti ittiin bashannanu, takka maallaqa waa ofirraa buusuun oolu jeeti suuta deemaa dhufee waa hunda dhabe. Barbaadee dhabee gaduma bu'eetuma laadii san kaa qotan san seene laadii keessachi. Hogguu laadii keessachi seenu, amma gaa obboleessi isaa kun ka duraan du'e, ka obboleessi irraa du'e kun akka bishaan qabrii tana seene, laadii tana seene laalaa jeeti qe'ee fiigaa dhufe. Gallaale bishaan gallaaleetuma laadii tanaan akka bishaan laadii tana akka bishaan keessachi seeneen laala jee gubbarraa ga'u taalee laadii tana keessachi seene jaan. Hogguun laadii tana keessa seenee akkanatti laala jechi yoo achuma qacam godhe, hattichi kun duraan achi keessa jiraa mira, hattichi kun achuma qacam godheeti marra buk jee. Achi qabeeti marra buk jee. Obbel rifatee waan ta'u dhabee, anaa miti bara katiyee obboleessa kiyya mana jira manaa isii fidee dhufa nagan lakkisi nagan lakkisi inni maal see naakirii munkarsan seera. Rifatee obboleessi kiyya katiyee mana jira, anaa miti bara katiyee an fayyaan qaba, nagan lakkisi nagan lakkisi marra boku jeenka. Lammii innaa rifaatu namni bakka san rifaatuu san waan san hogguu arge, lammii akka obboleessaa kadu'e anaa miti kadu'e obboleessaa jeeni achitti obboleessaa irra deebisu. Maaliif? Waan rifateef jechuudha. Haalaan rifate. Inni naakirii fi munkar ka dhugaa san haalaan rifatee anaa miti kadu'e obboleessi kiyya mana jira manaa hin sii fidaa jee. Laa saniif obboleeyyan kiyya, oduu duriin qopheeffadhee dhufee tanuma. Oduu duriin tun yoo keessa gallan laalte waa hedduu irraa baratta. Naakirii fi munkar dhufee si kaasuunsaa waan sirraa hin oolle. Guyyaa kaatimaa teenya, guyyaa asirraa kara mana keenya ka zalaalamsan yaanu, Rabbi kaatimaa nu haa tolchu. Guyyaa haati ilmo irraa dheeysitu jechuudha. Amma qabrii tanaa obar naakirii munkar inni nu rifatee akkas jee. Guyyaa qiyaamaa faa maal iyya san daran namni rifata. Nama Rabbi irraa mata godheef yoo taate malee. Ilmoon haadha irraa dheeysiti. Haati ilmo irraa dheeysiti. Obboleessa kiyya, laala. Saniif guyyaa qiyaamaa santu nu dura jira. Kaatimaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Ollaa nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam Rabbiin nu haa godhu. Isinin jechaa, duriin ammaan tana ani isiniif hime tun yoonii fi kitaaba seenaa qulqullii keessatti kan jiraatu taates, yoonii fi ol duriin taniin ammaan tana isiniif hime tun seenaa nama jajjabaa yookaan seenaa nama gurguddaa kan taatu taates, an akkasitti qoradhee keessa gabbu'ee kitaabaa fi kana kanarraa hin agarree waan taateef namumaatu Odu durii akka waan odu durii fakkeessee natti hime. Yooniin kaniif kaniin dogongoru taate dhiifama isiniin jechaa, ilmi namaa numa dogongoraa. Odu durii tiyya tanii irraan qabadhee isinii dhiyaadhe asuma irratti xumura. Anka isinii wajjin ture Boonsaa Ibrootiin jaama. Hanga sagantaa biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.